waaqayyo galanni siif haa ta'u. Bara baraan eebbifame ati jiraata du'aa kaasta jaamaa banta yaa waaqayyo ati gargaaraa maqaan kee jabaa gimbii olol nurratti jedhe bara baraan eebbifame humni kee guddaadha hin dandeessa waan hundumaa akka dandeessu nan beeka yaa waaqayyo addunyaan kun waan hundumaa akka dandeessu hin beeka maqaa gooftaa Yesuusiin furmaanni karaa kee nuuf haa argamu yaa waaqayyo wajjin ta'i sagalee amma dubbatamu kana erga amma dubbatamu kanaan yaa waaqayyo wanti dinqiin tokko haa ta'u maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Sagalee waaqayyo wajjin kan wal qabatu ergaa walii wajjin yerootti dhageenye gara waaqayyotti jabaantaa akka jira sagalee waaqayyo wangeela Maatiyos boqonnaa 19 lakkoofsa 26 akka jira. Hojjetaan sun immoo miilla gooftaa isaa jalatti lafa dha'ee gatii kee hundumaa siifan baasatii anaaf obsi jedhee cimsee kadhate. La sagalee waaqayyo akka jira la hojjetaan sun immoo miilla gooftaa isaa jalatti lafa dha'ee gatii kee hundumaa siifan baasatii anaaf obsi jedhee cimsee kadhate. Sagalee waaqayyo walii wal qabatee ergaa waaqayyootiin kan wal qabatu akkana jedha mata durichi wanti hundumtuu waaqayyoof hin danda'ama jedha. Waaqayyo akkana jedha anaaf hin danda'ama jedha. Waan hundumtuu anaaf hin danda'ama. Hin danda'uun jedhin anaan hin danda'ama jedhee dubbachaa jira waaqayyo. Isa si qabe, isa si dide, isa si boochise, isa si gararraate gadan qaba. Anatu danda'a jechaa jira waaqayyo. Rakkachuun kee anaan sirraa ka'a jedhe waaqayyo. Baay'ee dadhabe jechaa jirta. Boqonnaaf aara galfii siifalladha jechaa jira waaqayyo. Sin oolcha kanaan booda jooraa ta'uun kee hin hafa. Nan hambisa jooraa ta'uu kee waaqayyo. Eenyullee nan jaallatu jechaa jirta. Eenyullee gara koo miti jechaa jirta. Maal goota kan nama sin jaalladha waaqayyo. Gareedha yoo si jibban ani sin jaalladha. Firaa yoo si jibban ani sin jaalladha. Alagaa yoo si jibban ani sin jaalladha. Karaa garaa yoo si jibban ani sin jaalladha. Biyya keessaa yoo si jibban ani sin jaalladha. Naannoo keessaa yoo si jibban ani sin jaalladha. Jedhee waaqayyo dubbachaa jira. Waaqayyo si jaallata waan ta'eef hin poo'in sin jechaara waaqayyo. Guddachuu hin danda'u jechaa jirta. Ani sin guddisa waaqayyo. Karaa hundumaan sin guddisa. Hafuuraan sin guddisa. Fooniin sin guddisa. Kallattii hundaan sin guddisa jedhee dubbachaara waaqayyo. Waan tokko yoo jechuu hin danda'u jechaa jirta. Ani cimina siifan ta'a. Ani gargaaraa siifan ta'a. Xumurameera jettee dhiiste. Isa xumurame sana tuqaadhaan dhiifte sana. Isa lafaa kaasi jalqabi. Ani sin jalqabsiisa. Humna siifan ta'a jedhee waaqayyo dubbachaa jira. Ogummaan dhabe jechaa jirta. Ogummaa siifan laadha. Karaa hundumaa ogummaa siifan laadha. Ogummaa hojii siifan laadha. Ogummaa jireenyaa siifan laadha. Ogummaa hafuuraa siifan laadha. Ogummaa karaa hundumaan ittiin mootu waan hundumaa ittiin mootu siifan laadha. Amantiin dhabe jechaa jirta. Amantiin kee guutuu akka ta'u nan taasisa waaqayyo. Karaa hundumaan daandii kee irratti, karaa kee irratti, barnoota kee irratti, tajaajila kee irratti ogummaa siifan laadha. Amantii siifan laadha jechaara waaqayyo. Gaarummaan qabu ani jechaa jirta. Ani gaarummaa waan hin qabuuf, ani gaarii waan hin ta'eef gaarummaa sitti agarsiisa waaqayyo. Sagalee waaqayyoo akkuma kanaa ilaaluu dandeessa. Fakkeenya boqonnaa 3 nan du'a jechaa jirta. Duuti karaa seexanaa dhufe. Ati hin duutu sin jiraachisa waaqayyo. Duutii fuuldura kee jiru, jireenya fuuldura kee jira, abdii fuuldura kee jira. Ani jireenya siifan kennaa. Ani abdiin keessa illee yaasisu waaqayyo. Roomee boqonnaa 5 dubbifachuu dandeessa. Waaqayyo sillee yaasisu jechaa jira. Mana kee illee yaasisu, jireenya kee illee yaasisu, hafuura kee illee yaasisu, karaa kee illee yaasisu jechaara waaqayyo. Rakkina tun irratti baay'ate jechaa jirta. Rakkina jalaa sin baasa waaqayyo. Isa si rakkise irra sin dhaaba. Bitaan agalee jireenyi jechaa jirta. Nanni badhe jechaa jirta. Nakadadhu balbala siifan bana. Balbala haaraa siifan bana. Balbala hojii siifan bana. Karaa hundumaa siif banameera waaqayyo. Aangoon qabu jechaa jirta. Aangoon ittiin hojjedhu hin qabu jechaa jirta. Aangoon karaa koo dhufa. Anatu danda'a waaqayyo. Waan hundumaa irratti aangoo siifan kenna. Karoorri koo maaf hin raawwatu jechaa jirta. Siifan raawwadha. Eessatti akka kuftee yaadadhu sin jedha waaqayyo. Eessatti akka dadhabde yaadadhu sin jedha waaqayyo. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 5 dubbifadhu. Kadhannaan koo maaf hin dhaga'amu jechaa jirta. Kadhannaan kee hin dhaga'ama. Kadhannaan kee kanaa booda akka dhaga'amu dhaggeeffadhu. Addunyaa kana hin fakkaatiin. Waan biyyi fakkaatu fakkaatiin. Jaalallis keessaa badeera. Dafi deeffadhu sin jedha waaqayyo. Mootummaan koo si eegaa jira. Jaalala malee mootummaa koo dhaaluu hin danda'amu.
karaa hundumaan jaalala malee wanti hundumtuu hin danda'amu jaalala kee deeffadhu isa kufe lafaa kaafadhu siin jechaara Waaqayyo yaa nama Waaqayyo gaduuf qabi guddinatu si eegaa jira anatu caalan jedhiin kan si caalu ana re Waaqayyo kan si caalu ana dha Maatiyos 23:12 dubbifadhu lola baay'ate narratti jechaa jirta biyyaan jiru keessatti lola baay'ate jechaa jirta magaalaa nagaa siifan kenna re Waaqayyo Ermiyaas 29:7 dubbifachuu dandeenya addunyaan kun natti dukkanaa'e yookaan karaan natti cufame jechaarta fuula koo siifan ibsare Waaqayyo seera lakkoofsa boqonnaa 6 lakkoofsa 26 baay'ee dubbachuu dhiisii caldeeriin dhaggeeffadhu hojii koo irra ani jira re Waaqayyo hojii koo hojjechaan jira maaliin nan dhageessu jechaa jirta kadhata kee bari waan kadhattu adda baasee siin jedha Waaqayyo eebban dhabe jechaa jirta waan yaraarraa fagaadhu siin jechaara Waaqayyo waan gaarii hojjedhu ollaarratti biyya keessatti naannoo keessatti waan gaarii ta'e hojjedhu waan yaraarraa fagaadhu eebbi kee hin gadhiifama re Waaqayyo wanti hundinuu dadhabameera jette hin sodaatiin hin dadhabamu Waaqayyo nan danda'a siin jechaa jira Uumama boqonnaa 35 lakkoofsa 11 dubbifachuu dandeessa qarshiidhaan aangoo qabatteetta yookaan firaan aangoo qabatteetta ani keessan jiru kottu duuba deebii qalbii kee diddirradhu ayyaanni koo humni koo sirriitti dhufa siin jechaara Waaqayyo macaafa lallabaa boqonnaa 1 lakkoofsa 3 dubbifadhu waan yaraa dubbattee nan gadhiisi siin jechaara Waaqayyo waan gadhee dubbattee karaa kee irratti daandii kee irratti iddoo deemtu irratti hin dubbatiin Maatiyos 12 lakkoofsa 33 jecha keetiin sitti murteeffama re Waaqayyo waan gaarii dubbadhu ani gaarii si fayyaada sin qulleessa re Waaqayyo karaa hundumaa sin qulleessa mana kee nan qulleessa hojii kee nan qulleessa balbala kee irratti sin qulleessa tajaajila kee nan qulleessa ilaa ingirdaanni lafa nammaa wanti qulqulluun siif ta'a fayyinan qabu jechaa jirta siree irra ciistee fayyinni bara baraa siif kennameera fayyinni bara baraa jireenya kee irratti dhufeera dhukkuba garaa garaa irraa hin fayyita amma garaacha irraa hin fayyita dhibee garaa garaa irraa hin fayyita dhibee maqaa qabuuf dhibee maqaa hin qabne irraa hin fayyita ani Waaqayyo saatii kanaa kaasee sin fayyisa sin jedha Waaqayyo Isaayyaas 54 lakkoofsa 8 dubbifadhu Waaqayyo sin fayyisa jechaa jira qofaa kun ta'e jechaa jirta ati qofaa kee miti ani sifaanan jira Waaqayyo karaa hundumaan sifaanan jira yeroo hundumaa sifaana dhaabadhee sifaana haasaa lafa hundumaatti sifaanan jira balbala kee irratti sifaanan jira hojii kee irratti sifaanan jira daandii kee irratti sifaanan jira konkolaataa teessu keessatti sifaanan jira iddoo dhaabatutti sifaanan jira hin duutu dhukkubni kun sirraa hin dhaama karaa hundumaan qofaa kun ta'e hin jiriin qofaa kee miti jedhe Waaqayyo gammachuun nabe jechaa jirta sin gammachiisa re Waaqayyo gammachuu guddaa siifan kenna mana kee irratti gammachuu guddaa barnoota kee irratti gammachuu guddaa tajaajila kee irratti gammachuu guddaa waldaa kee keessatti gammachuu guddaa siifan kenna re Waaqayyo macaafa fakkeenyaa boqonnaa 13 lakkoofsa 3 dubbifadhu jallotarraa fagaadhu siin jedha Waaqayyo jal'inni sin argatu laphee kee keessaa jal'ina baasi siin jedha Waaqayyo macaafa fakkeenyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 14 dubbifadhu ejjarraa fagaadhu siin jedha Waaqayyo macaafa fakkeenyaa 6 boqonnaa 26 dubbifadhu bara siifan dabalaa du'a eegaa kan jirtu re Waaqayyo ani du'eera ankoo dhumeera hin jedhiin ani kanaa booda jireenya haaraa siin jalqabsiisa kudhaamaaf tosha mana kee keessa jiru baasi gati siin jedha Waaqayyo ani sifaanan jira waan ta'eef waan ana malee kan biraa hin jiru baasi mana kee keessaa tosha mana kee keessa jiru waaqolii tolfamoo biyya lafaa kana irratti waaqessin ani mana kee keessaa nan diiga si duukaa nan ta'a baasi mana kee keessaa siin jedha Waaqayyo Isaayyaas 45 lakkoofsa 22 dubbifadhu raajota sobduurraa adda ba'i siin jedha Waaqayyo hanna dhiisi hanni gatiin qabu re Waaqayyo anaanis na hatuu dhiisi mana koo hatuu dhiisi karaa koo irratti waan ani jibbe dhiisi na hataa jirta siin jedha Waaqayyo Qorontos isa duraa boqonnaa 6 lakkoofsa 10 dubbifadhu mana koo hataa jirta kottu deebii siin jedha Waaqayyo fayyaa ta'uu keetiif na galateeffadhu siin jedha Waaqayyo abjuu kee nan haaressa jedha Waaqayyo hirmii of keessaa baasi siin jedha Waaqayyo ergaa Phexros isa duraa 4:8 dhugaa dhisi macheessu dhiisi jedha Waaqayyo ergaa Phexros isa duraa 4 lakkoofsa 3 araaraan na gaafadhu siin jedha Waaqayyo cubbuu kee siifan dhiisa Maatiyos 3 lakkoofsa 1 araara na gaafadhu siin jedha Waaqayyo waan yakkite irratti waan balleessite irratti araara na gaafadhu maaliinan jiraadhattee yaaddayin ani sin jiraachisa re Waaqayyo eenyunaaf yaadan jedhiin ani siifan yaada re Waaqayyo ani sin fayyisa jedhe Waaqayyo ani badeera jechaa jirta hin baddu siin jedhe Waaqayyo jireenya haaraatu si fuuldura jira eebba haaraatu si fuuldura jira karaa kee hundumaa irratti yaaddayin yaaddaa deemta gungumaa deemta gungumiin ani Waaqayyo sifaanan jira hin raafamiin raafama sin oolcha re Waaqayyo utuu hamoonni ilaalanii arjaa siifan ta'a utuu jalloonni ilaalanii ani sin dabarsa
utuu gomattullaan tu'an isin dabarsa utuu jalloonni ilaalanii mana kee olan buta utuu jalloonni ilaalanii jireenya kee olan buta hojiin nabe injeriin jedhe waaqayyo jalqaba hojiin nabeettee bu'aa jirta qajeelummaa barbaade isin jedha waaqayyo qajeelummaatu dursa qajeelummaa barbaade isin jedha waaqayyo dammaqina kadhadhu isin jedha waaqayyo abbaan qabu injeriin ani abbaa bara baraa siifan taane waaqayyo sagalee koo hin irraanfatiin isin jedha waaqayyo sagalee koo irraanfatteetta kai lafa iddoo jirtu sagalee koo irraanfatteetta waldaa kee sagalee koo irraanfatteetta jireenya kee keessatti sagalee koo irraanfatteetta dhiisi kootu deebi sagalee koo hin irraanfatiin na barbaaddatu isin jedha waaqayyo argadheen nabe jechaa jirta ammaa booda garuu deebisee sin ijaarare waaqayyo ammaa booda sin sooromsare waaqayyo ammaa booda humna siif ta'are waaqayyo qabeenya nabe jechaa jirta qabeenyi qabeenya caalu anare waaqayyo abboommi koo eegisin jechaara waaqayyo furmaanni hin argama furmaanni karaa koo argama abboommi koo eegi hin hiikamta hin furamta hidhaan sirraa hiikamare waaqayyo waan gaarii nabe jechaa jirta waan gaarii barbaaduudhaaf gara kootti deebisin jedha waaqayyo arrabsoonni irra jira jechaa jirta arrabsoo sirraan kaasa jecha masaanota sirraan kaasa kan jallootaa sirraan kaasa karaa kee sirraan kaasa gatii kee guddaa nan godha na dhaga'isin jedha waaqayyo aarii dhiisisin jedha waaqayyo hin aariin mana kee hin jeeqin karaa kee hin jeeqin hojii kee hin jeeqin hin gammadi lafa jirtutti gammadi sin jedha waaqayyo obboleessa kee obboleettii kee hin hadheessin sin jedha waaqayyo hawwan hadheessaa jiraachaa jirta waldaa keessatti wal hadheessita mana keessatti wal hadheessita lafa hundumaatti wal hadheessita dhiisi sin jedha waaqayyo ani keessa hin jiru koottumee deebii sin jedha waaqayyo gara koo ilaali sin jechaara waaqayyo abdiin kee hin aaraa jireenyi kee hin eebbifama gara koo ilaali sin jechaara waaqayyo jireenyi natti cime jechaa jirta gara kootti deebii sin jedhe waaqayyo wanti hundinuu karaa koo siif hin ta'a jedhe waaqayyo balaa hamaa sin oolcha bara kana nama baay'eetu balaa hamaaraan rukutama konkolaataan kan rukutaman jiru bajaajiin kan rukutaman jiru dhukkubaan kan rukutaman jiru motoraan kan rukutaman jiru karaa garaa garaa baatti kibbatti lixatti namoonni sagalee koo dhaggeeffattan dhagaa siin jechaara waaqayyo namoonni dhageessan dhagaa siin jechaara waaqayyo lixatti karaa hundumaatti koottaan dhagaa ani sin oolcha balaa hamaare waaqayyo balaa hamaan mana kee irratti dhufu gammachuu guddaatu mana kee irratti dhufa balaa hamaan mana kee irratti dhufu jireenya haaraatu mana kee irratti dhufa eebba haaraatu mana kee irratti dhufa kaiti lafa ol kai waaqayyoon galateeffadhu ani galatan siif qabare waaqayyo dhimmi kee sun xummurameera na dhaga'isin jedha waaqayyo amala bineensarraa adda ba'isin jedha waaqayyo yeeyyota gidduu jirta harkan si qabare waaqayyo warra gogaa hoolaa uffatanii nama nyaatan gidduutti harkan si qaba sin jechaara waaqayyo isaan gidduu jiraachaa jirta bitaan kee kanadha mirgi kee kanadha duubni kee fuuldurri kee hamootadha isaan gidduutti harkan si qabare waaqayyo jabeesseen harka si qaba jabeesseen harka si qaba na kadhadhu siin jechaara oo laaraa baatee nama saakata lajina mamantoro maseepaaraa haya yesuus gooftaadha amma dhimma si boossaa jiru keessa jirta dhimma keessa nan furare waaqayyo anaan hin danda'ama anatu danda'a isa si boosisaa jiru nan bochisa dabareen kan kee tammare waaqayyo amma mormi isa si jeeqaa jiru isaa nan jeeqare waaqayyo biyya kanaaf nan kaare waaqayyo biyyattii Itoophiyaa kanaaf nan kaa lafattii kanaaf nan kaa lafa keetiif nan kaa mana keetiif nan kaa waaqayyo siif ka'eera kan keetiifis ka'eera jireenya keetiif ka'eera nan kaachaara waaqayyo harka koo olan qaba amma booda boo'uun hin jiru amma booda wacuun hin jiru amma booda iyyoon hin jiru teessoo jallootaa nan harcaasare waaqayyo teessoon jallootaa hin harcaa ammaa booda lafa jirtan hin harcaa wanti si gararraa jiru sun gadi butama narratti teessoo godhate si jechaa jirtu hin harcaasa waaqayyo nan harcaasachaa jira mana kee keessaa nan harcaasa fuuldura kee nan harcaasa iddoo hojii kee nan harcaasa waajjiraalee keessaa nan harcaasa iddoo tajaajiltu nan harcaasa teessoon jallootaa sirratti immoo irratti mootare waaqayyo haadha hiyyeessaan miidhiin sin jechaara waaqayyo haadha hiyyeessaan miidhiin ijoollee abbaa afaan hin qabne miidhiin ani gara kee tere waaqayyo ani si wajjin nan ta'a si faanan taare waaqayyo utuu ergaa kana dhaggeeffachaa jirtu humni guddaa tokko sirra bu'eera haaleluyyaa utuu ergaa kana dhaggeeffachaa jirtu hidhaan kee hiikameera utuu ergaa kana dhaggeeffachaa jirtu balballi du'aa sirraa cufameera utuu ergaa kana dhaggeeffachaa jirtu balballi karaa torba sitti banameera karaa 70 sitti banameera karaa 100 sitti banameera maqaa gooftaa yesuusin ganama kana sirratti banameera yeroo cimaa kana keessatti harkan si qabare waaqayyo nama baay'eetu dhukkubaan du'a ati garuu hin dhukkubsattu yoo dhukkubsattes hin fayyita na dhaga'isin jedhe waaqayyo haala hundumaa keessa sin baasa mana yaala gurguddaa keessa kan jirtan harki waaqayyo si qabateera ba'aan sirraa jigeera wayita kanatti ere waaqayyo dhaggeeffadhu wayita saatii kana irratti amma iddoo jirtu kanatti hojii sii jalqabeera hin jalqabameere waaqayyo innatti dhaabde sun jalqabameera nama galataan si godhare waaqayyo
himatamtee kan jirtu amma saatii kana kaasee dhimmi kee xumurameera kan koo dadhabameera jechaa jirta hin dadhabamore waaqayyo na harka jira furmaanni isaa na harka jira na harka jira na harka jira olan siikaa re waaqayyo dhugaa koo badee jechaa jirta dhugaa kee nan mul'isa re waaqayyo waldaa kee nan mul'isa biyya kee nan mul'isa lafa kana kee nan mul'isa Itoophiyaa irra nan mul'isa addunyaa nan mul'isa dhugaan kee hin mul'ata re waaqayyo ila dhugaan kee hin mul'ata ati na garat na jilgeenfadhu gara koddeebi gaaddidduun kee seexan tabidda ta'eera re waaqayyo afuura dhibee garaagaraatiin kan si rakkisaa jiru jireenya kee kan jeeqaa jiru araadaa garaagaraatiin kan jeeqamaa jirtu waaqayyo sirraan fura sin jechaa jira balballi eebbaa sirratti banameera re waaqayyo dhiphina keessaa sin baasa re waaqayyo lugomatti goree diina keetti sin jira waaqayyo gaa'ila kee diigame deebisee nan ijaara gaa'ila koo diigame mana koo diigame hojii koo diigame jechaa jirta sin ijaara re waaqayyo hin diigamu hin deebi'a hin ijaarama warri walliftan warri karaa adda addaatiin jeeqamaa jirtan gaa'illi kee hin ijaarama ani furii kee siifan ta'a waaqayyo ani furii kee siin ta'achaa jira karaa deemtu irratti furii siifan ta'a iddoo deemtu irratti furii siifan ta'a hojii kee irratti furii siifan ta'a haaleluyyaa masaka tola rajana mama tolas haaleluyyaa yesus gooftaan galanni waaqayyoof haa ta'u kan wal jibbaa jirtan fiigaatii dafaa araaramaa mootummaan waaqayyoo dhiyaateera jechaa jira waaqayyo mootummaan koo dhiyaateera jechaa jira dafaa fiigaa walitti araaramaa ayyaanni koo sirra bu'a humni koo sirra bu'a dafi walitti fiigaa araaramaa re waaqayyo biyya keessaa waajjira keessaa mana barumsaa keessaa iddoo hojjettanii dafaa fiigaa walitti araaramaa waaqayyo ayyaana koo sirra kaa jechaa jira dhiyaateera furmaanni sii dhufa fiigaa ariifadhu abbaan manaa fi manaa ijoolleen ollaan fiigaa walitti araaramaa waaqayyo nan dhufa jechaa jira isaa booda dhimmi keen xumurama jechaa jira nan dhufa jaara waaqayyo dafaa qalbii kee diddiirradhuti walitti araarame ayyaanni koo isaa booda sirratti akka bishaan dhangalaa ayyaanni koo humnaan sirratti dhangalaa ayyaanni koo furmaata sii fida dafiti waaqayyo dafi araaramisin jechaa jira dafi araaramisin jechaa jira isaa booda borsaa kee nan eebbisa isaa booda maasii kee nan eebbisa isaa booda qonnaa kee nan eebbisa isaa booda daldala kee nan eebbisa isaa booda hojii kee nan eebbisa eebbi barabaraa sirratti dhufeera eebbi barabaraa mana kee irratti dhufeera eebbi barabaraa jireenya kee irratti dhufeera eebbi barabaraa karaa kee irratti dhufeera sammuu kee irratti gadi roobeera hin eebbifamta waaqayyo eebbaan mana kee dhufeera utuu ati waa'ee namaa odeessitu utuu ati waa'ee namaa haasoftu waaqayyo waa'ee keessatti maa jira dhiisi waa'ee namaa waaqayyo waa'ee namaa dhiisi jechaa jira waa'ee kee yaadadhu waa'ee kee lafaa kaas jilgeenfadhu waa'ee koo maal jettaa jedhi waaqayyoon gaafadhu waaqayyo na gaafadhu siin jechaa jira jilba keen barbaadachaa jira har'a saatii kanaa kaasee waaqayyo waa'ee kee nan dubbadhachaa jira isati furmaata dhabeera jettee lafaa kaasee nan hojjedha jechaa jira haaleluyyaa galanni mana keetti gadi roobaa jira ati dafi gammadi moo'ichaan dafi lafaa ka'e ayyaanaan humnaan sagaleedhaan waaqayyo moo'ichaan mana kee seeneera bara kanaa kaasee moo'ichatu mana kee dhufa bara kanaa kaasee faarfannaa malee iyyuu boo'uun hin jiru bara kanaa kaasee gammachuu malee boo'ichi hin jiru gaddi kan sirratti baay'atu duuti kan sirratti baay'atu cannaqamaa kan jiru waaqayyo cinni kee sin baase rakkina kee sin baase furmaata sirratti fideera de waaqayyo furmaanni sii dhufeera amma saatii kanaa kaasee ililleedhaan galateeffadhu moo'ichaan galateeffadhu haaleluyyaa maasakaa taalaaraa baabaa daanamaa baatoo maasaaraayaa haaleluyyaa kallattii hundaan biyyoota garaagaraa irraa kaabatti lixatti bahatti karaa hundumaan maqaa gooftaa yesuusiin saatii kanaa kaasee sin irratti babbanameera nagaan gooftaa koo sin duukaa haa ta'u